Asitti duuba gaa maalitti firraa kaama? Baatii Arafaa ta as deemtu tana baatii 3 hafee fi baatii sadeen tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee haa agarsiifnu uummata afaan keenya kana. Akkasitti gaa qopheessinee koree gartee ayyaanaa sanii dhaqeeti arraboo kanuutu wanni qaba waan garsiifnu qabna jennaan jarri ajaa'ibaniitu haayidaa biraa jedhan isinummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nutti dhagahamuu ture qabbana boo orma kana maa nu fidda kanaaf nu yaamtanii nuun jedhani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenyee oyeesuu turre jechuudha. Akkasi gaafaane afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan Arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Guyyaa akkami maaliif namni kabaja? Kanarraa kaafnee gaa'e itti aansinee dhiichisa isin garsiifne dhiichifni kun nama goobaan galatee dhiichisa. Nama duulaa galee dhiichisa. Nama waan takka gaa oma takka goggodhee dhiichisa jechuudha. Akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii. Tana namni kun kan dhufe kun namni Amaarri keessa jira. Namni hundi sabni hundi keessa jira. Ka'anii duba boo'e namni kun duba. Maaliif guyyuu nuun finne waan tana? Maaliif guyyuu kanatti nuun jettee nun bohaarsine jedhee namni gammadee dhiichisa san booda xiqqoo qaamni nu bohaare. San booda akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa akkamitti addaan walirraa intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaan itti hobbaatan tartiiba san ni goone. Kanarraa baanee maal? Intala butuu jedhanii biyya keenya jirti wanni butinsaa kun jira. Kuni gaamma aboo yoo kana goone akkami. Akkasitti dhiiruma qolootti keenyee nama 5 akka nama magaalaa gala yaa'uu goonee gurbaan tokko ka'ee gaa dardaraan karatti eegee intala butee nuti micayyoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jenneen hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takkatti. Gurbaan itti gadhiisee iyya sana itti gadhiisu baaraganii waan jettee namni kun hundi maal lafaa ka'a kuun ta'a jira kuun ol ka'a kuun ta'a jira. Micayyoo lafarra harkisanii kasitti isteejii mana sinimaa kanarratti nadabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaawanni gaafa sanii argame akka namni kun inumaa'u inuma if irraanfatanii akka waan haaraa amma samii gad bu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii. San booda micayyoon kaateeti fedhii isiitiin malee butamtee fedhii isiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi. Boo'insi kunis kofluma idaa jechuudha namni kun numa boo'a namni hogguu isiin micayyoon boochees. Akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra mooyyee dhiheessinee fi mooyyee fuutee gurbaa ergite gurbaan eessuma kiyya Ibrahim jedhanii eessumaan ta'aa fi amma akkasitti egaa hogguu mooyyee sanatti hirkisan namni gaa lafumaa kan goone waan tana warri beeka isa beeku gooha seene gurbaan kun ispoortii godhaa miilli isaan kana gaa Ibrahim jedhanii fuudhee mooyyee irra baheera laa hawla walaa magaalaan kursiin caccabuu keessa jechuudha namni yaa'eeti garaa hin qabee kofla jechuudha namni kun nama kursii irraa haanii gohan jechuudha qaamni keenya mana oowwe reefu qabbanti nurraa deemte. Akkasii kaanee jirraa baanee duuba agartanii waliin jenne numaatu afaan kana awwaale firdii fitti goone. Bilisummaallee akkasuma jechuudha. Bilisummaa numaatu dhiise malee silaa bakka takkaa lafaa kaanee irraa namuutu hogguu bakka takkaa waa ka'an jedhe nama walii dirmanne har'a silaa sun as hin jirtu jechuudha haalli irra dhaabbate kun hin jiru jechuudha. Numaatu saniis if godhe. Abbaan if godhe if hin danda'u jenne. If hin hambifne. Akkasitti duba if jaarre. Ana na filanii gurbaa amma kanallee itti aanaa godhanii akkasi gaamma wannummaa nuti dhalatte jechuudha. Amma gaafa sana Afrikaa keessa gidee namni bilisummaaf tattaafatu jechuudha. Waan kana gaa gurratti ni dhageenya afaan Arabaa kana gurbaa tokkotu dukkaana qaba hedduu beeka afaan kana oguu BBC'n dubbatte nuuf hima jechuudha. Arabiyya kana maadhee bilisa baate Jazaa'irtu bilisa bahe. Kana keessaan duba nuti illeen silaa hoo ta'uu akkam ta'an yoo kaanee haqa kana barbaanne numa taatii miti jejjenneetuma wal yaadachiisuu turre jechuudha. Akkasitti egaa dubbii haala kanaan gaa. Hoggaa karaa yaatanoo maal hojjechaa turtan makiinaa fa'aa? Amma illee amma ga'anii dubbiin duruu nu kaate jechuudha. Aadaa tana haa mul'i. Ani guyyaa tokko fuudheetiin harawwalaas tolfadhee qashaas tolfadhee. Maali halwara? Halwalaan kun sibiila dhagaa dhagaan dhawanii ibidda irraa baasanii. Kana fudhadheetiin saantiima 75 kafalee fooqii hore raas hoteela kana gubbaa hore bakka faranjii fi amaarri bakka kanatti wal dhufanii waa dhudhuuban kana. Dhugaa kanaan faranjaataa kiyya kan dura kaa'ee wanna kana tumuun seene duba. Billi cimaan qaba namni asuma garagalee amma namni ani isaan hin laalu. Tumee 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 dinaa qabachuu dide dirqii qabsiise. Ogguun afuufeetiin gaa ibidda qashatti akka qabatu godhee sijaaraan dhugee Akkatti qashaa kiyya keessa deebbadhee ka'ee biraa kute jechuudha. Gara kaaniin ammaas dumartii teenya tana namnuu namni hin beekne hin jiru. Akka hamatti namni cunqurfamanii jiran jechuudha. Makiinaa kora namni teessisu hin jiru. Namni kottu addee ol kottu taa'e iyyuu hin jiru jechuudha. Kan akkam goone? Namni tokko gad dhiifneeti Dirree Dhawaa dhaqee Dirree Dhawaa irraa hanga Awwadaayii dhufa jechuudha namni kun. Karaa kana keessatti hoggumee qaatam ka'eeti teessisa dumartii tana ta'aananiin deemta Dirree Dhawaa deemtu tama bakka biraatti deemtu. Ayyoo kottaa. Ayyoo kottaa. Ammaas ni ka'a. Hanga gurbaan kun hogguu himu amaaree kun akkaman na laalaa jiru gunan an mafachi dhaqeeti kursii biraa ta qullaa qabadhee maal hogguu isaan ol seena kottu ayyoo taa'e. Sabooyi arra waan amaarri kun ijumaan na laalan. Kaan asii fuunee jijjiga gadhiifne jechuudha. Oguu jijjiga baafam jennaa oguu jijjiga dhaqee ol deebi'u karaa kanatti ajaa'iba harka jechuudha. Numa ka'a numa teessi. Namichi tokko naggaadeedha warra warra baabbileeti. Yaa boo gurbaa na bira buli jee waan ati ooftu kana wahiitu keessaa natti dhadhagayama. Koottu edana na bira buli jeeti. Akkasitti kana hunda akkasi godhuu ture. Guyyaa tokko maal qadiree dhawaati akkasitti dhalaa ol kabajaa kabajaa dhufe kana jaartiin takka siree diree dhawaati bitattee ganna qoree buusuu feete diree inni haramaaya. Walee magaalaa keessa gurbaan dhamoo guuratee araarsoo jennaan niin caccabsamu ata buusa kana ni deebifte jeen bakka. Maal keeti obboleettii. Akkatti fuudhanii dudubaa makiinaa ata buusu lammata deebi'ee beebii jaartiin siree sii buufatte jechuudha. Addi ati warra eessaati malee. Akkasitti wanni ajaa'ibaa tun takkanaa tanaan dalagame jechuudha gaafa san. Mirqaana nuti guyyaa san qabnu ajaa'iba jettan. Akkasii egaa rabbiin guyyaa tokko ta'uu numa bilisoomna.